Seera aadaa Booranaa jirta namni gulwa ta'u. Gada ijoollee tan waqtii maqabaa gisee maqabaasanii jira. Gisa cufiin baasan. Isiini waqtii ofii qabdi. Yoo mucaan dhalatee ijoolleen tun jabeeffattu yoo horii qabaatte amma dhaqxee gumaati mattee maqa baafatte. Yoo hin qabne nama kan kee fiixatan ta'e fadhattee kadhatta. Akkasiin maqa baafta. Har'a guyyaa jila kaya gubbisaati. Akkana gurbaa gubbifan. Maqaa duuba baase. Yoo maggaasini maqum jaalalaa abbaa guddoo fa'a abbaa dhalee fa'a. Guyyaa amma maqaa argatu kan haadhaan duuba jedhanii abbaan abbaa duuba jedhanii. Duubu qaafaa jedha. Duu gurraacha fa jedha. Waaqni si guddisuuf beekte ati bulfaa. Duu gurraacha fa Adoonni jabeeffatellee jabichallee taate yoo maggaasini manum keessan massita. Aadaan abbaa keenna akkas. Maqaan kun akkanaaf guddoo jajjaba.